Rabshaa eegale. Fuwaad irraa eegale Fuwaad. Xarapheezaa dura ka'i. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أكسي الحمد لله رب العالمين. وبليان خينيا وجه الران تلقيا الهداية. سنبتا قدا. عروسه وبليزا خينيا تكو. أكمل تيانتي. أكسي دفنة ربي رحمة سادي. أسمع لقى خينيا را. سنو مغازينا خيّ جلا. Osoo nam tokko kanan godhinin itti yaadee ana kana godhe. Baga goote. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Biyya biyyaaf. Bagaan godhee akkasumatti gammachuu obboleeyyan keenya ijoollee kun as taa'u jirra. Obboleeyyan keenya warri kubbaa nu laaluudhaaf kubbaa Ali Birraa ta'ee nu eegu jirtan dhiifamaa wajji kubbaan teenya arbaa jennee arbarraa isoo dabartan beeyne saniifuu carraa gaarii akka nu hawwatan isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kaaffileen gurguddaa akka Zakii jira, akka Iskoollee jira, akka Sisaayee jira, akka Nadiiroo Saadaan Faamii jira, Eemin Baarii jira. Nu hundaa'u achi kannaa fi isaaniif carraa. Faami Amin, Faami Amin, Faami Amin. Ah, Iskoollee, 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 Iskoollee. Eh? Iskoollee, Iskoollee nalii biraatti. Amma waa'ee bishaanii haasa'u. Amma laal feesbuukni jaalala ilmaan haramayaa jaati. Waa'ee haramayaa haasawaa. Waa'ee haramaa bicha haasa'u. Alhamdulillah rabbil alamin. Arraan tana akkuma beekamutti akkuma obboleessa keenya Fuwaadee jeetti guyyaa har'aa aruusaa gammachuu ani akkuma walitti dhufnetti mucaa teenya ilmaan maatii wajji isaan wajji isaanii arguu isaaniitii har'aa akkuma dhufnetti bishaan haramayaa mee numa laallee kan dhufnee gaanuma keenyaa mee okkoo jirra jirra. Har'aa akkanumatti kan dhufnee bikka takka walitti dhufnaan bikka takka dhufnee haramayaa haramayaa nu achi asi goonennee dhufnee sirra akkuma akkuma Ali Birraan jee jaalala biyya fi ni beektanii sunuu baatiitti turtanii sana akkuma Fuwaadeen jee sabnilleen warri nu eegaa turtan dhiifaman guyyaa arba dabree jira. Ijoollee haramayaa ta as jirtan ta biyya biraa jirtan hundinuu salaamtaan teenya isin haa geessu. Assalaamu alaikum isin jenna. Jabaadhaa haramayaa kana daran tokko jaaraa kun ammallee haramaan as jirti. Haaftelee filaa jira haramayaa namayyuu namayyuu bikka jirtanitti gaa isin akkana jennee isinitti himu haramayaa wal jabeessa kana taasise. Bikka jirtanitti. Zakii, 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 abba lama dubbadhu, abba lama dubbadhu. Abba lama darba, Zakii abba lama. Waa'ee bishaanii irraa haasawaa, waa'ee bishaanii bishaan qabeenya keenya. Bishaan irraa haasawaa, waa'ee Inni naasa'u, inni naasa'u. Qurxummii nyaachaa jira kunoo baakkalaan. Ajaa'iba jira. Fuudhaa gaa fuudhaa bismillaa jedhu. Waa'uma kanaatu himu. Qurxummiinis bishaan keessaa baate. Himaa rabbi kunoo. Bishaan afaan gaati. Bishaan afaan gaati. Silaalu jira. Akkasuma carraa takka takka kan naafa, carraa namayyuu Ah, Zakii amma Zakii. Zakii dabarsitee Zakii. Zakii dhaabna. Alhamdulillah. Namni dur warri haramayaa jirtan warri warri beektan bishaanii beektanii warra natti meeqaa jira. Kottaa daawwadhaa. Kottaa kottaa. Akkana fakkaata. Bishaan keenya bareedaa. Qurxummii oowwaa nyaachaa. Halluuna nyaachaa jirra. Isin dabrinaa kottaa daawwadhaa. Halluuna qurxummii halallee namni nu dhiyeesse Ramadaan Alii Haji. Ramadaan Alii Haji. Ramadaan Alii. Qurxummii achila nu dhiyeesse. Akka nu nyaachuu sallee ni galatoonfanna. Kottaa daawwadhaa. Umar, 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 Umar. Eeman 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 dubbadhu. Umar, Umar. Shaqriima. Eeha. Ali Birraan. TikTok himi. Ala duuba seena, achi duuba seena Ramadaan atis. Alhamdulillah bishaan keenya kanatti deebi'ee bishaan keenya kanatti arguu keenyaaf gammachuu qabna. Wallaahi waan kana gammachuu takkaa hin jiru. Alhamdulillah. Ay ay ni agarte. Warri daawwachuu feetanis kottaa daawwadhaa bishaan keenya. Bishaan maal kubbaa Ah, Ramadaan. Haa kubbaa arbata jarreeni. Ramadaan. Ah, silkii haasoo, silkii haasoo jira. Ah, takka biroo. Ah, sadde, sadde kan takka darbadhu. Sudaatiin darbadhu. Amma asirra gaafii jecha nasiif hin gaafadha. Ollaa irratti si gaafadha. Asumara ture. Usaa usaa ee. Bishaan Haramayaa. Amma amma gaafii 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 warri komantii. Iskoollee nama gaafii gaafate jala. Iskoolleen baatuma jaanin si caala naan jee dubbii tana naa gaafadhaa jaa. Asidaa faamiin. Yeroo gaafii tana si gaafadhe boo. Warri biyya alaa jirtan naaf iskoollee kana hamtuu irra guddaadha. Addaa baasan. Urola nama jala jiru siimu Usniyaa Umar faa jira Usniyaa. Usniyaa Fuadee fi iskoollee. Uummanni kun amma sakka waa'ee biyyaa. Dubbii amma dubbii umrii iskoollee tanaa qabnetu. Amma eenyu eenyu hafe beektaa? Adiroo faamii eeman ba'a. Eeman amirii lama afur. Duroo duroo adiroo. Kaapiteena Ali Birraa nu hafe kaapiteena Ali Birraa. Dummariin hin jirtu afaan Oromooti. Adiroo. Sagalee. Sagalee obboleessa keenya eeman amiir. Waan kana hundarra nu rafee nu gaafadhu. Maammadee isaanii taap taap godhi yoo ta'e adiroo. Aboo usnee usnee waluma qixaa hin jetti. Waluma qixaa. Online irratti naqu jira viidiyoo. Maammadee. Ayyaara buusii waan leenca darbiyyaa boo Umar leenca darbiyyaa. Adiroo. Dubbadhu qoonqoo qoonqoo sirra kutte dubbadhu. Adiroo dubbadhu. Kilaba keenya Ali Birraa keessatti obboleessa keenya Iskoolleen asirrii uffata. Zakiin sabaatti uffata. Zakiin sabaatti uffata. Inni kun akkanumatti oduu adii saayisin. Keenya obboleessa simminti uffata. Saadaam sidisti taphata. Hundinuu warri Ali Birraa jedhamu seenaa Haramayaa ta'arra dura dabarta. Akka Birraa ta'akka Raammis. Akka ni beektan waan isinii hin qabu. Isin deebisnee biyya tana Oromeessinee itti jirra jala. Akka as qabi gamanumaan. Amraati miti Ali Birraa wanti jennee nuti Ali Birraa yaadannoo guddaa qaba. Obboleessa keenya adeeroon keenya Ali Birraan nama akkanatti kana bicha yaadatu miti. Ali Birraan yeroo hunda onnee Oromoo keessa jira. Artiidhaan waan inni hin godhin hin qabu Ali Birraan. Ispoortii taphatee, jaalala taphatee, qabsoo taphatee waan hin godhin hin qabu. Saniifuu kana nuti maqaa walitti baafanneef duraanis akkanumatti akka beekamutti namni kilaba adda addaa waliin taphatu ni jira. Osuma teenyuu marii ijoollee saayiboota keenyaa warra as jiru kana hunda warra mana warra gandatti illee hafees ni jira. Saayiboota osoo teenyuu teenyuu qabannaa jennaan lakki nuti ni qabnaa ni taphannaa ni jenneeti Ali Birraa moggaafanneef. Rabbi rahmata haa godhuu fi adeeroo saniif jaalala isaa guutuu inni irra guddaa waan xiqqoo guddoo hin qabu waan hunda taphatee saniif Ali Birraa jennee taane jechuudha. Inshallah geebarra geenye amma guyyaa geebaa arbaa warri naannoo tanaa hundi akka nurraa hin nafne Warri biyya ambaa jirtanillee live ni dabra. Inshallah live ni dabra. Guyyaa sana tapha guddaadhaa jira. Eeggadha. Ah, tapha asaayii takkaan qaba. Asaayii takkaan qaba. Warri nu keessa jirus garee Imraan keessa garee Imraan qodaa mana jiranii yaada. Ono, ono. Asaayii qaba. Asaayii qaba. Ormi qabaachuu qaba. Arab. Nam sadii qabna. Hojii sadii qabna amma. Eenyu guddaan? Yeroodha. Eenyu guddaan? Guddaan faaniidha. Faamii daami. Ah. Guddaan faaniidha. Faaniidha. Itti aanaan dhageessuudha. Eeman manaajara. Manaajara Manaajara kilaba kanaa. Anillee akka deeggaratti jiru. Kilaba tokko nam takka yoo gurguruu fedhe michoota namaa isa na gaafate. Iskoollee kanarra lakkii Ali Birraa taphatu malee gurguru jedhe. Allahu Ganamo yaachisoo kantiibaa. Ahlan ahlan ganamo yaachisoo. Siyaasarraa jirra. Nama keenya gurbaa kun wallaahi billahi. Nama keenya booti. Ujiraadhu. Ah, iskoolleen ganaa amma 25 jaafatini. Maal jechuun Nama arragaan qabeelaan Jaapaaneen iskoollee sirra guddaa jee Mahamad Salah iskoollee sirra guddaa jee Muhammadeen Umar iskoollee sirra guddaa jee Muliyyeen iskoollee sirra guddaa jee Yuusufiin iskoollee sirra guddaa jee Amata afuris caala. Amata afuriin iskoolleen na caala. Alhamdulillah. Kataba, kataba. Ofii jala jirruuti waa'ee bishaan haramaati irra jaalala bishaan haramaa ta'uu isaatiin isaan barcanattis ubriitu jal isaan rabbi haa gaafatu inni isaanii amma waa'ee bishaan haramaa bicha taasisa. Akkamirra akkamirra jira inni fa'a. Arra lallaa jira bishaan keenya. Bishaan keenya katu. Keessaamoo dhalattoonni biyya alaa jirtan waan Ramadaan jee isin irratti warroota biyya biroo warreen beeksisa godhe yaanii deddeemuu jira. Saniifuu nutis wanti itti gammannu isee dhalataan biyya haramaa waan takka ijaare gammachuu keenya dhalataan haramaa waan akkanaa ijaare inni gammachuu waan dhufnuuf yoo deddeessan irratti illee wal jaartanii Ataaf godhamee yeroo. akka irratti hirmaattan jenna. Asii asitaan asii si dhufa. Akkasii bakka. Amma diintilli haramaa fi hajii wal garsiisu sun diintilli maqaa itti boggaafanna. Inshallah sami. Saan Firaansis Osmaayoo Muusaati. Diintila Osmaayoo Muusaati. Maaliif? Egaa dhaloota isaatii diintilli isa yoo rabbi jee gaafa ijaarame diintila Osmaayoo Muusaati. Maayoo Musaa. Biriij. Bakka. Sana ni jenna. Asatti asatti. Amma. Tajaajila tokkoon qaba. Hamza. Saamirraa yaada fuudhame. Hamza. Saamirraa. Akka abbaa kilabii. Abbaa. Jaala kilaba sanii qabdu. Gaafa deebiin amma live marattu. Eedatti kan dhasan dirree qubbatti kan dhasan. Achi booda fo'aa deebisa qabdu. Waan ramadaanii jiran dubbatanii irratti garuu waan takka cimsuu waliin barbaadan. Yeroo akkanatti amma maasiin kunuun hin beekamin dura yoo namuu laalee jiraate sheeyamiin biroo niif seenee jechuudha. As dhufee bishaan kanarra deemee dhaamsa guddaa takka naannoo kanaa fi dhaloota biyya tanaatiif maali dhaloonni saniif wanni inni dhaame namuu waan danda'uun dhufee osoo namni biraa bikka biraatii dhufee haalaataan hin taane hoteela adda addaatiif iddoo bashannanaa hin taane asirratti akka nuuf hin ijaarre namni keenya dhufee yoo daddafee qabate irra caalaadha. Dhalootaafis waan gaarii deemaa saniifuu waan sheeyni geessan ilmaan biyyaa ka biyyaa ala jirtanis carraa qabdu kanatti eega. Itti yaadamu qaba. Walittis gurmooyneetis ta'u warri ala jirus gurmaa'ee ta'u dhufanii waan takka asirratti dhaabuu qabanii waan jiru dhaamsa guddaan keenya kana har'a kaayyoo rabbiin akkanatti nasiiba carraa godhee waliin nu fide beetee yoo walitti yaadnee waliif ta'ullee akkana dhufuu hin dandeenyu. Fadhiisaatiin rabbiin har'a asin nu fide. Alhamdulillah. Saniifuu dhaamsa kana asumaan isinitti illee dabarfannee jenneetuma. Bakka. Allahu Akbar. Hamza. Ganamoon umrii dheeradhaa fataa jaa isin jaa. Ujiraadhu yemmuu deemtu. Haya dhagahi. Damii lakki lakki. Waa'ee akka damii. Abbaa damii ni akkuma obboleen keenya waan Kadiiroonis Ramadaanis jee wallahi waan bareedu namni biyya fitti gizee nama fi kana as dhiisaa gizee biyya takka namni fi waan takka irra wal agare Hanqamta gammada. Namni gidee biyya biratti wal agarra. Hanta gidee warri biyyaa dhufee biyya irratti biyya misoomsee garanaa gammada. Koota warri biyyaa dandeettii qabdan ammallee warullee yeroon ganaadha. Koota dachiinis bal'oo wanti hundi babal'oo. Komiidhisa. Koota wal komachuu Komiidhisa. Koota. Wal jaarree ammallee jaarree cimaa qabaannee haramaa keessatti haa jaarru. Wanti bikka biraa namni maaliif biyya sanatti dafee akkasii caala? Warri biyya biraa jirtan, warri naannoo biraa biyya sana waajjira godhu jiru. Saniifuu biyyi teenya ammallee gana koota bal'oodhaa. Maali isinii beektaa obboleessa kiyya irratti idee yaadaan isin dabalu akka yaada kiyyaatti ijoolleen teenya biyya alaa jirtan hundinuu namni ammaan tana isin amma 20 dura 30 dura warri kuttan namni isin beeku hin jiru magaalaa tana dhuftan. Nuu isin qabee isiniin taa'u jira. Dhugaa isiniin namni irraa dhufee aboo namaan beekuun dhabe baarreen dhabe deemu jira. Akkas hin ta'inaati. Isinii qabne isiniin taa'u jirra. Koota isinii eenyeeti. Wanti goone haa jaarru. Hayyuu keenya Dooktar Ali Birraa waan hin agarre jaalala biyya fi yaada hoota jaalala biyya keessa Lakkaan ballee faarra biyyaa. Waan yaada ijoollee nama kana achi waan qabanii yaada taphatee jirtu waa cufa. Waan bareedaadha maashaallah isaan jirtin ni harkan waa cufaas ni beekan haalli itti jirtu ni beekan dhufaniituma waan qabeenya kana qabeenya gaammaa eeggatee taa'u jiru kana warri asitti haa misoomsan. Kanuma. Bakka bravo. Amma nu keessa jira Rilaal. Keessummaa jirtu Obboleessi teenya isirraa irraa teenya intala teenya irraa yaade. ايش رايك عن الحرمية؟ الحرمية كل شيء. ايش اقول لكم الاجواء حلوه كل حاجه نفسيه حلوه هنا ما شاء الله تبارك الله اللمه زي ما تشوفوا السمك سمك هو سمك. الحمد لله. كل شيء جميل هنا الصراحه النفسيه تفتح ما شاء الله تبارك الله. سربتك قولين طبعا oromiyaatu haramaatu طبعا. Shaambiyatiya shaambiyatoo shaambiyatiya haramaya haramaya hay hay haramaya. Khalas khalas.